Jalqaba irratti qimamoonni mana madaamii hundatti beektonni galatooma isiniin jechuun jaaladha. Hunda dandeessota isinii kaameraamaanotadha. Hojjettoota mana madaamiiti. Waan hundumatti beektu waan ta'eef guddaa isin jaaladha asumaan jechuudha. Inni biraa immoo jechuudha Ruutaan akka ishiin jette jechuudha Hermeellaanii haala kanaadhaanii na kukkuttee, na xabbastee, jireenya na dhoowwitee, boqonnaa na dhoowwitee. Ani kaleessa gaafan gaa'ilatti galuu jaaladheenanii, hamaneenanii, qormaata baay'ee, gidiraa baay'ee haala hangana hin jedhamneedhaanii dabarse. Nama kana argachuudhaaf wanti nan hin ta'in hin jiru. Argadheera waan hunduma keessatti iyyuuti. Obboleettiin koo Meelaatillee dhimma gaa'ela kootii keessa galtee kallattiilee garaa garaatiin na jeeqxeetti. Anis immoo gammachuun koo gammachuu kee ta'uu mala malee akkamittidhaan jaalallee koo kanaa naaquu yookiin immoo tuffachuu dandeessa jedheenii itti ka'eetu ture. Ishiin lakkaa mul'aticha isa gaaf sanaa osoo hin taane isa har'aa ilaalti turte. Kanaafiyyuu anis gaabbeera. Ani Abirishiyyeedhaan jaaladheenanii kabajeenanii ulfaa'eefi isa sanarrayyuu darbee ulfaa'ees immoo da'eefi. Eddan da'eefis immoo maalummaan abbummaa itti hin dhagahamne. Xirriq xirriq jedhe inuu taalee. Inuu taalee. Akka reefuu farda leenjisanii na jalaa ta'ee. Akkaman ta'a? Kun immoo akkamittidhaan dhuftee irra galuu dandeesse? Maal jechuudha? Na qunciftee, na karattaftee, na xabbastee. Kinoo akkatti na qollaate naan jette joo. Akkatti na qollaate na xabbaste kinoo. Keessi koo na boba'eera. Gubbaa kootu meekaappii waan hin arge silan dibadheefi malee keessi koo na murameera kinoo akkuma timaatimii kanaa. Na guba akkuma qaaraa kanaa yoo jettu jechuudha kan ishiin dubbatte kinoo akkatti walitti nanaxxeette maal goona ishii akkam goona akkam goonan jedheme hordoftoota maal goona akkamitti walitti deebisuu dandeenya akkamittiin gaa'ela isaanii kana tokko gochuu dandeenya namichoo didee namichoo didee. Saroota achi gadi baas jedheen mee kaleessa buchu buchoota achi gadi baas jedheen mee Abrahaam Roobeel fa'iitiin Abbuush fa'iitiin maal jettu mee kana ani bakka sanas haa ta'u jedheen kanas haa ta'u jedheen bakka kaayii baay'ee gaddeera waan ta'eef Abrahaamii baay'ee lapheen cabeera waan ta'eef Hermeellaan tireetii haa gootuu ani immoo kinooyii Xibsii kana xibsii ruusii kana ruusiin bayeessa asaakiltoota garaa garaa faana in mi'aa. Akkasitti kun akkatti xabbaseefiini haa nyaatu jedheen ani. Haa nyaatu baqqaa. Cinqiis hin jaaladhu waan jedheef dhiphinas hin jaaladhu jedhe mitiiree hordoftoota waan akkasiidha. Dhiphina dhiisuu qaba. Dhiisuu qaba dhiphina maa dhiphata maali? Inni mee rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Waan tokkoyyuu dhalchuutti beeka miti hin dhalcha kan biraa hin dhalcha. Kanaafiyyuu humti tokko isatti hin fakkaatu waan tokkoyyuu jechuudha. Na akkasumas immoo mucaa ji'an guunnee jechuudha yeroo darbellee naa kenni jedheeraan miti ree naa kenneennaan haati diddee jechuudha. Maal godha geessee Ermelaa qaxaraaf moksiitii jedhan sana jechuudha. Mana sandiroo. Wayii sandiro akkam taana akkam taanan jedhame mi'aa kinoo akka soogidda kanaa fi bishaan kanaa mi'aa jireenyi keessan haa mi'aawu. Bicha egaa haa ta'u wanti jedhamu hin jiru dansaadha bareeddu isheedha dhugaa bareeddu isheedhaan siniin jechuu jaalladhannaa wanti hundumtiyyuu gaariidha. Kan jedhumu an kan na dhibe. Ruuttaan beenxeedha. Mucaa kanaaf kiristinnaa kaasuu diddeedhan. Akkami hordoftoota? Itti amantu? Itti walii galtu? Ani itti waliin galu. Ani itti waliin galu. Beenxeedhas hin jedhu ani. Sababni isaa iyyuu beenxeen kiristinnaan kaaftu jechuu miti. Beenxonni kiristinnaa hin kaasu. Hin kaasna nuti jechuudha. Na waan akkasiin dhagaye tokko kiristinnaa osoo hin kaasiinii maal osoo hin ta'iinii jedhanii. Tokkoffaa durba ta'uu dhiira ta'uu hin beeku. Dubara moo dhiiradha kan guyyaa 40tti ka'u waan akkasiiti. Ishiin immoo hin geenye kaa guyyaa 40 mitiiree? Guyyaa 40 waan geesse natti hin fakkaatu. Kinoo harka tokkoon kaameeraa qabadheen harka tokkoon distii dhiqaa jira. Dhimma mataa ishiitii itti baate dhiifattee jechuudha. Haa ta'u malee iyyuu akkami waan sanaan galle achirratti anaaf. Inde ani hin amanu kana ortodostootan jedha malee jechuudha na sababni isaa hin sirbuu akka barbaadanitti hin dhuguu argitanitti yoo ta'eera ta'ee lafa dhiituu inde hin argine akkatti isaan iddoo garaagara deeman Abiraamiyyuu beenxeedha Safeeffadhaa mee soban sobiinaa acc. Maalii nama guddaa ta'anii yennaa soban sirra miti sallee dhiisaa mee hin sobiinaatii. Na yookiin qeesitti iyyuu kennuu danda'u hin beekamu. Calluma jedhanii utuma hin diggisiini yookiin cal jedhanii qeesitti yoo kennanii achumatti kaameraa waraabuu dhiisanii isiniin jechuun jaaladhanna. Waan hin hubanne tokko immoo hin haasa'inaa gaaree hin haasa'inaa suuta jedhaa haasaa isiniin jechuun jaaladhanna. Innan Hermeellaa yaadu nan kolfa hojjaa ishiin hojjettu bakka na aarsitis na kofalchiiftis asti maalidha aktii ishiin agarsiistu bakka indee aktii dubartiin kam hin agarsiisne yeroo ishiin agarsiistu eessaa fiddeen jedhan eessaa fidde kolleejjii isa kamitti baratteetu haala kanaan leenjitee baateen jedha. Itti yaadamu nama waanan ta'eef jechuudha. Ani daa'ima miti dhabuunu. Ani daa'ima miti nama guddaadha. Garan barbaadetti yaaduu nan danda'a. Ofii kootti faana of leenjisee of bulchaa hunda isaayyuu beekeen hojjedha. Beekeen hojjedha fataa jedheen hojjedha jedheen. Ani kinoo asitti salaaxaa kiyya haala kanaadhaan kukkutee jira. Misaa nyaatu jechuudha. Misaa qopheesseefitoo jira. Kinoo haala kanaadhaan jechuudha. Akkasii koos salaaxaa koos mummureetoo jira jechuudha. Isa kanadhaayi. Asitti immoo bishaan ruuzii kiyyaa tikki jedhee danfee jira. Tikki jedhee danfisee jira. Asitti immoo ruuziyyeedha. Asitti immoo bishaanis danfeetti ruuzii koo naqeenanii. Nan qopheessa. Haa nyaatan, haa nyaatan, haa nyaatan, haa nyaattu. Haa nyaattu isiniin jechuun jaaladha. Ende garuu maaliif huqqattee? Hermeellaan isinitti hin huqqanne hordoftoota. Gadi bu'aa ilaalame viidiyoo. Natti huqqatte anaan. Ispoortii jalqabuun didduu jedheen kana dura gaafa Iyyu'eel gaaffii jaalalaa dhiyeessee mee qumxaa uffattee dhufte qumxaa uffattee deemte turte. Innaa isaa kana isiniin jechuun jaaladha. Innaa qaaliiwwan kiyya Oromoo qimamii mana madaamii. Please subscribe naa godha. Subscribe naa godha isiniin jechuun jaaladha. Monteeshinii iyyuu hin taane kinoo rakkoo waan ta'e uume. Innaa isiniin jechuun jaaladha. Innaa garuu bazaweesoo waggaa kuna waggaa koodha jechuudha. Digdamii guyyaa har'a guyyaa meeqadha? Gaafa 26 waggaa tokko iddaan banadhee YouTube jechuudha. Na subscribe guuttadheera sa'aatii guuttadheera garuu monteeshinii hin taane malee jechuudha. Na isa kana isiniin jedhaa kinoo ammaa biriyaaniin hojjedhe ani biriyaaniin hojjedheefi jechuudha. Biriyaanii kiyyaa haala kanaan xibbisti godhee gucciqqi godhee jechuudha kan inni hojjedhe mi'eesseefi hojjedheefi isiniin jechuun jaaladha. Na kinoo haala kanadhaanii qulliitii kiyyatti naqachaa jira. Gara gubbaattiin godha jechuudha indaanqoo jechuudha. Maaliif ennaan ruuzii baasee garagalchuu akka inni na jalaadhaa hin caccabneef jechuudha yookiin immoo maal jedhama maqaan isaa waan akkasiidha. Isiniin jechuun jaaladha qaaliiwwan koo sinan jaaladha sinan kabajaa iddoo guddaa isinii qaba. Nama hojjetu jabeessaa walaa jabeessinuu. Nama atu balaaleffadhaa, nama ejju balaaleffadhaa, amattuu balaaleffadhaa isiniin jechuun jaaladha. Kinoo haala kanaan xumuree jira jechuudha. Na baay'ee bareeda dhugaa dubbachuudhaaf yeroo nyaatamu immoo hin mi'aa jechuudha. Hin mi'aa. Akka kun immoo karaariin itti gochaa jira jechuudha. Amma garuu qadaaduufan jedha jechuudha. Na kinoo haala kanaadhaan distirii fidee jira jechuudha. Xumuramee jira wanti hundumtiyyuu. Siniin jechuun jaalladhaa waa'ee Hermiyyees waa'ee Ruttiyyees haasa'ee ruusii kiyyas fiixee jechuudha. Amma kinoo ibidda kiyya qabsiiseera jechuudha gaasii muraasarraa. Chaaw sinan jaaladha. Shalom.